icciti injifannoo jenneet barumsa jalqabne miti barumsa jalqabne kitaaba keessan baasa waraqaa yaadannoo keessan baasa ayro daqiiqa gabaabuudhaaf waliin turra want hundu kara Kiristoosin isinif kennameera amen amen jedhame fayyin isinif kennameera mootummaan isinif kennameera aangoon isinif kennameera amen akkana jedhe ka Yohaannis inni bofti durii jawween immoo amma jedhe iccitii moo'ichaa miti kan barachaa jiru iccitii moo'ichaati karaalee sadiin isinitti hima inni bofti durii jawween inni gatame amma ammoo hammeessituun obboloota keenya eenyu duratti waaqayyo duratti halkanii fi guyyaa isaan hammeessu kufeera jedhame amen nambaa isaa galata kee jechuudha amma kabajaa fi kaame kufi kan maal jetta amma kana caala yaa waaqayyo kiyya seetara abbaa kiyya irraatti dhufe narraa cabsina kana hin fudhadhu jedhi lallaba tokko tokko dhagaaniya seexanni humna cimaa qaba sin jedhaati dhaabate hani guyyaa 21 soomii sagaleetan baasa na didee mucayyoota keessa ture sin jedha eeshi si eeyyamsiisee seexanni nama keessa uturu ati maal moo adare meani moo adaje namni moo ani na jajabara amen amen jedhaga lallaba intaani lallaba sirri intaani lallaba kakuu harawan taane kana dhagaa'uun qabdan mee ana keessa waaqayyotu jira jedha amen kanaaf mootiin lama mana tokko keessa jiraata mee jaartiin takka mana tokko jirtu abbaa warraa lama ta'a safuudha kun aadaa keenyaanu miti miti maali eessa jirti inni dhufne akkasi eeshi keehu kana booda dhawraa keessan of bira kaawwadhaa taashi kabaja gooftaati baarika warri fuudhe immoo suuta lallaalaa fuudhaa singaru kana booda of bira kaawwadhaa eeshi jedha ማል ጀዴ ጳውሎስ ገላትያ ራ እናንተ የገላትያ ሰዎች ሆይ ክርስቶስ በፊታችሁ እንደተሰቀለ ሆኖ ሳለ እንዳታስተውሉ ምን አደረም አዚም ያደረገባችሁ ማን ነው ጀዳሚ ኤኙቱ ስኒት ይደገመ ጀዳ ድግምቲ ጀቹ ቆርቻ ድግምቲ ጀቹ እንቤቱ ድግምቲ ሲን ድግምቲ ኤኙቱ ስኒት ይጎዴ ኤጋ ስሪት ቤካ ጳውሎስ ኤርጋ ገላትያ yommuu dubbisu fayyinni arara waaqayyootiin qofa akka ta'e barsiisa yuudoonni fi namoonni biraa immoo fayyinni araraanis akkasumas hojiidhaan jedhanii taamanan kanaaf ጳውሎስ eenyutu qoricha kana isinitti godhe kan jedhu kan qoricha godhu barsiistota qorichi immoo seera digimtiin inni jedhamu asmaatiin seeraati baratu yeroo manda seexanni guddaa akka ta'e yoo baratu ta'e seera kana baratta digimti sitti daggamaa jira dhaabatee namichi hin fudhadhu jedha namni guddina seexanaa isinitti himu inni gooftaan Yesuus Kiristoos waan fannoo irra hojjete hin beekne yookaan hin galleef jechuudha hin dhaga'u jedhame kana booda jedhame bofti inni durii jawween amma halkanii fi guyyaa obboloota keenya waaqayyo biratti kan ammeessu ammeessituun jedha kufeera jedhame irra deebi'a digimtiin akkanatti hojjeta irra deebi'a malee ammeessituun kufeera jedhame irra deebi'a amen digimtii dabar daggamaa jirta nam maqaa gooftaa Yesuusiin amen maqaa seexan namni seexanatti amanu maqaa seexanaatiin isinitti daggama isin immoo maqaa gooftaa Yesuusiin daggamtu amen digimtii jechuun irra deddeebi'anii dubbachuu jechuudha amma namni mastafaaqirii minaamina dubartoota amma achi deemee iyyisisuu dhiiratti hin godhamaa xiqqoo dubartiirra baay'ata mastafaaqirii kun miti akkasii jolle keenya maqaa gooftaa Yesuusiin amma bilisa baasname dhugaan isin beekumsa kanatti kenninaan isin seexanni beektaa yommuu sodaattu beeka sodaadha hafuura hamaa waan ta'eef ilaalcha kee ilaaleeti yoo ati dubbattu ani seexananan sodaadha
ebalu akkana godhee kuffisee ara maqaa isaanitti waan minuu sun eegaana sodaatti qoo ittan deemaa gaa ittan seena jedha. Kufeera jedhame. Amma waan digimtii isinitti hima qeesiin achi durii hin daggamtii digimtii dagaggamtee dubbate jechuudha Mustafaa Qiree. Ani amma achi ture nama tokko irra daggamu. Yaa basmaamiidhaan jammareeti xumuramuu saaxinaayileedhaan fitaa seexaanni parsantii 100 dubbatu 90 dhugaa fidee dhufuu danda'a. Namni seexanatti amane irra deddeebi'ee kana dubbate yaada namaa hojii jire ati maqaa gooftaa Yesuusiin ameen. Dammaqa maqaa makoonnon hin jenne isin dammaqa naqa balu mee maqaa gooftaa Yesuusiin jedhame anarratti jedhame seexaan jedhame aangoo hin qabu jedha nabiratti jedhame iddoo hin qabu jedha qooda hin qabu jedha. Ameen. Waaqni keenya waaqa guddaadha. Yesuus maqaan isaa guddaadha. Maqaa hunda caaluudha. Ameen. Maqaa kanaan hunduu mo'atameera. Hunduu miila keenya jalatti kufeera. Mee kufeera jedha. Yesuus gooftaadha. Seexanatti amanee namni gizee 41 gizee 7 gizee 21 minaamina jedhee kana hojjete isin maqaa gooftaa Yesuusiin ameen. Ameen jedhame. Isuma digimtii hojjetu sana qileetti gadda. Hidoo datalquu ina jajja mina na jajja jedhame kanaaf ammeessituun inni maal jedheera kufeera jedhame egaa jalqaba inni bofa ture maal ture bofa ture amma maal ta'eera akkamitti jawwee ta'e boftinni duri amma maal ta'eera jawwee bofa ta'e Addaamiif Hewaan dogongorsiise dhaloota Addaamirraa jalqabe hanga Kiristoos dhufutti bofti sun nama nyaachaa furdate jawwee ta'e. Yesuus nama ta'ee dhufee miila keenya jalatti kuffise. Ameen. Ammeessituu keenya kuffise. Siniif galee inni bofti durii waa cha ameen. Bofti durii halkanii fi guyyaa obboloota keenya eenyu duratti waaqayyoo duratti ammeessu inni kufeera siniif galee cubbuu keessan waaqayyoo biratti deemee agarsiisa. Kakuu moofaa keessatti jechuudha. Maartin Luuter gara wangeela araaraa kana lallabuu yommuu dhufu seexaanni dhufeetti kaleessa maqaa faranjiitti waama seexaanni chikuruu naamni maani jedhee maqaa kaleessa akkana hojjetaate kaleessa immoo baloo hojii akkana taate kaleessa akkana hojjette wajjin akkana taateerta seexaanni waan inni hojjete hunda maaltii Luuteritti itti agarsiisa. Yeroo kadhatan yeroo tokko beektu cubbuu keessan isinitti fida sammuu keessanitti naa kadhachuu dadhabdan miti namni dadhabee beeku hin jiru yaada keessanitti kaleessa kana hojjetteerta. Engadda kana hojjetteerta barreen gaddaa waan kana hojjetteerta torban irraa waan kana hojjetteerta waan isin hojjettan dadhabbii keessan hunda yeroo kadhannaadhaaf qophooftan sana maal isiniif godha isiniif dheessee isinitti agarsiisa. Ammeessituun kufeera jedhame kana booda jedhame waaqayyoon biratti qooda hin qabu jedhame miila koo jala kufeera jedhame. Siniif galee ammeessituun kun dhufeet sammuu keessan ammeessa. Kadhannaadhaaf humna akka dhabdan lallabuudhaaf humna akka dhabdan cubbuu hojjettee yookaan immoo dadhabbii kee guyyaa jiru walitti sassaabee Maartin Luuteritti agarsiise. In arge Maartin Luuter okay kana hojjedhe shifid dhugaadha hojjedheera jedheen irraa fuudheet ka'a. Ammeessituun amma waldaa keessatti namaan hojjeta. Dabaluun akkana godhee akkana taate waan akkana hin dhaga'u jedhame anis sinaasa jedhame waariu ati eenyu dadhabbii obboleessa keetii ka ifatti baastu ati eenyu dadhabbii obboleettii keetii ka ifatti baastu ka obboleessa keetii ifatti baastu ijoolleen no argituumi yaafeet kaamefi seem miti inni tokkichi abbaan isaanii machaa'eet kufe Yesuus gooftaadha. Maal Ingiliffaan hin faarfatamu?
hammeessituun kufeera jedhame. Ijoolleen noo yoo argitan mucaan tokko abbaa isaatti kolfe qullaa isaa argee jechuudha. Dadhabbii obboleessa keessanii dadhabbii obboleettii keessanii irratti hin kolfina. Ijoolleen lamaan dhuftee garuu dadhabbii abbaa keenya qullaa isaa laalu jedhanii duubatti deemanii maal godhan? Kanaaf akkana jedhin nafsi bira jiru dadhabbii obboleessa keetii jedhime uffisuudhaaf waamamte jedhime. Ameen. Ameen jedhime. Isaaf dhoksuudhaaf waamamte jedhime. Namni nama halkanii fi guyyaa nama hammeessu hammeessituun itti fayyadamaa jira. Keessan jiru garuu haayidiyaan itti fayyadamaa jira. Ani nama dadhabbii nama nattaasa'u hin jaaladhu. Akka waldaatti beebii waldaadhaaf tajaajilaaf kan ta'e walii qajeelchuudhaaf dubbatamu dha. Ebaluun kaleessa ebaluu jibultee ooltee jinni jibuutii kana dhugdee kana nyaattee maaltu si galchisi? Mee maaltu na galchi jedhi? Maaltu na galchi jedhi? Yaa Rabbi dhiifama naa godhiitii jette dhiifama naa godhiitii jettee hami komiitti jalqabda maqaa gooftaa Yesuus isinirraa ka'u. Egaa Maartin Luuter amma yommuu argitanii Maartin Luuteritti fide cubbuusa hunda itti agarsiisna Maartin Luuter arge. Kunis kiyya. Kunis kiyya. Kunis kiyya. Seexaan fide waan hunda hunduratti kaa'eef. Achi booda fitee jedheen seexaanan fidee jedheen maal fiddamee amma cubbuu kee kanaaf adabamuu qabdaa jedheen Maartin Luuter. Maartin Luuter akkana jedheen dhiigni gooftaan keenya Yesuus Kiristoos ameen cubbuu hundarra mee hundarra jedhame xiqqa guddaa ameen kan nama arrabsee fi kan nama ajjeese kitteedha inni dhiigni Yesuus Kiristoos garuu cubbuu hundarra mee cubbuu hundarra jedhame ni qulqulleessa jedhame ni dhiqa jedhame ameen maasutana ameen jedhame Maartin Luuter kara deebiseef humni dhiiga hoolichaa cubbuu namoota hunda ameen ameen jedhame ni qulqulleessa ameen ni sokkeessa ameen mee sokkeera jedhame narraa fudhatameera jedhame dhiiga hoolichaatiin jedhame ani jedhame dhiqameera jedha qulqullaa'eera jedha ameen jira Yesuus kanatti himtu tokko icciitiin moo'ichaa humna dhiiga hoolichaati ameen ameen jedhane mee humna dhiiga hoolichaa jedhame mee mul'ata Yohaannis boqonnaa 11 lakkoofsa meeqarra dhaabne 10 miti 11 lakkoofsa 11 irratti namni baastan naa dubbistu icciitiin moo'ichaa yookiin immoo namni amantiidhaan biyya lafaa kanarra jiraatu mo'atee jiraachuudhaaf icciitiin inni tokkoffaa maalidha? Humna dhiiga hoolichaa. Aski humna dhiiga hoolichaa jedhame? Yaa baguu dam jedhame? Yesuus dam jedhame? Ameen? Yesuus gooftaan. Baguu baneela babarre maqaan ya Yesuus yedam fasobbatelem ሊያየኝ አልቻለም ሊጠጋኝ ጠላቴ ፈርቶ ይሸሸኛል ደሙን ያየለት በጉበኔ ላይ በበሬ መቃን የኢየሱስ የደም ፈሶበት የለም ሊያየኝ አልቻለም ሊጠጋኝ ጠላቴ ፈርቶ ይሸሸኛል ደሙን ያየለት የዳዊት መክፈቻ በእጁ ላይ ያለው ችግሬን ሰብስቦና ቤታ ቤት አነጋገረው አሜን मैं humna dhiiga hoolichaa jedhame ameen dhiigni Yesuus Kiristoos cubbuu hundarraa nama qulqulleessa ameen nama dhiiga ameen boqonnaa Yohaannis wangeela Yohaannis boqonnaa 1:29 irratti Yohaannis akkana jedhe Yesuus yommuu dhufu gara isaatti argee hoolaa cubbuu addunyaa hunda maal godhu
cubbuu hundumaa irraa qulqulleessu. Cubbuu addunyaa kanaa hunda jechuudha. Ameen. Kana jechuun maal jechuu akka isiniif galee cubbuu Addaam erga kufee jalqabee hanga gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dhufuutti jiru hunda Yesuus fannoo irratti sokkisiiseera. Ameen. Ameen jedhame. Keessan isinirraa fudhateera. Kan Addaam isinirraa fudhateera. Kan ijoollee keessanii irraa fudhateera. Ameen. Akaakayyuu kan taataniif ijoollee keessanillee irraa fudhateera. Hanga gooftaan Yesuus Kiristoos dhufuutti cubbuu namoota hunda maal godheera? Fudhateera. Mee fudhateera jedhame. Ameen. Kanaaf addunyaan kun amma Yesuus akka gatii kafaleef beekuu dhabuurraan raata'a cubbuu keessa jiraata malee Yesuus kafaleera. Ameen. Fakkeenyaaf ani nyaata isiniif ajajee isiniif kafalee yommuu deeme isin yoo wallaaltan nyaachuu hin dandeessan. Miti yoo beektanu galata gooftaatiif ameen kabajaa fi ulfina gooftaatiif nyaatan. Meena nyaata jedhame. Kanaaf icciti moo'ichaa tokkoffaa maalidha? Humna dhiiga hoolichaati. Ameen. Mee mul'ata Yohaannis boqonnaa 2:11 miti? Eshi. Obboloonni keenya immoo dhiiga hoolichaatiin. Mee dhiiga hoolichaatiin jedhame. Obboloonni keenya injifachuu kan danda'an moo'uu kan danda'an dhiiga hoolichaatiin tokkoffaa. Ameen. Dhiigni Yesuus Kiristoos maalirraa qulqulleessa? Kanaaf beekumsa kana qabaachuu qabdu jechuudha. Haala biraatiin malee dhiiga Yesuus amma eessatti argattan? Eessa jira ammas? Jira? Hin jira amma baaldii kana keessa hin jira? Amma sagalee Waaqayyoo kana yommuu dhageessan ameen. Ameen jedhame. Hafuuraan dhiigni hoolichaa isin irratti faca'ame. Ameen jedhame. Sagalee Waaqayyoo kana keessaan dhiigni hoolichaa isin keessatti hojjechuu jalqaba. Ameen. Kanaaf beekumsa humna dhiiga hoolichaa beekuu jechuudha. Humna dhiiga hoolichaa humna isaa yoo beektan isin cubbuudhaa bilisa akka taatan beektu jechuudha. Ameen. Kanaaf seexanni hammeessituun dhufe ganamaaf galgala Waaqayyoo biratti si summeessuu hin danda'u amma booda si hammeessuu hin danda'u. Maaliif? Kufeera jedhame. Iddoon qabu jedhame. Qoodan qabu jedhame. Kanaaf achitti waan qoodan qabneef amma lafatti dhufeetu obboloota isinuma ammeessa jechuudha. Obboleessa irratti kaasuudhaan obboleettii irratti halkanii fi guyyaa maqaa keessan ammeessa naannoo keessa maqaa gooftaa Yesuusiin haarasin irratti raaja naannoo keessatti maqaan keessan kanaan maal maqaan hamaan kasiniif kenname har'a humna dhiiga hoolichaatiin maqaan keessan haaromfameera. Maqaan koo bade seenaan koo bade naannoo keessatti namni anaaf ilaalcha gaarii hin qabu namni jettu har'a seenaan kee haaromfameera. Humna dhiiga hoolichaatiin sammuun kee ilaalchi kee bilisa bahe. Ilaalchi namootaa bilisa bahe. Ameen. Beektu namni ilaalcha dadhabaa ofiif qabu yookiin immoo akka waan hunda hin dandeenye namni waa isaa waan hamaa akka haasa'u namni ilaalcha kanaan guutame nama birattuu dhaabatee waan tokko waan itti amanee dubbachuu hin danda'u in hollata. Maaliif self esteem confidence dhaba miti ofitti amanuu dhaba jechuudha. Kana booda jedhime humni dhiiga hoolichaa jedhime cubbuu kiyya hundaa narraa dhiqeera jedhime. Kana booda jedhime hin sodaadhu jedhime eenyuutu jedhe maqaa koo manatti naannootti biyyatti hammeessuu hin danda'u jedhime. Hammeessituun obbolootaa bofti durii jawween amma kufeera jedhame. Yesuus gooftaadha. Akkana jedhe Yesuus seexaan akka bakakkaatti yoo kufu arge jedhame mee kufeera jedhaka. Egaa kan kufe akkamitti kaastee ofirratti aangoo akka kennitaaf hin kennuuf jedhame akkasirratti qooda qabaatu akkamitti goota seexaana kufe kaaste guddaadha jette akkamitti jette xiqqaadha jedhame ta'u jedha ta'i. Ameen. Jira Yesuus. Ameen. Yesuus gooftaadha. Ameen. Kanaaf humna dhiiga hoolichaa hubachuudha. Dhiigni Yesuus cubbuu kamirraayyuu akka nama qulqulleessuu fi akka isin qulqulleesse yoo amantan seexaanni ilaalcha keessan kana hin jibba. Hidhaa keessaa baataniirtan. Ameen. Eenyumtu namnis
nama dhiisaati ergamtoonni waaqayyooyyuu isin ammeessuu hin danda'an. Ameen. Ammeessituun keessa maal ta'eera? Mee kufeera jedhame. Kanaaf obboloonni keenya humna dhiiga hoolichaatiin tokkoffaa mo'ataniira. Ameen. Anullee mo'anna. Ameen jedhame. Abbootii amantaa keessan ilaala jedhame. Kanaaf Yesuus ilaala. Ameen. Ameen jedhame. Yesuus gooftaadha. Humna dhiiga hoolichaatiin mo'ataniiru obboloowwan keenya. Kanaaf isinillee cubbuu tare, cubbuu kaleessa, cubbuu duratti karaarra yoo dhuftu taaksii keessa gaheera jettee amuruusa osoo hin gahin jechuudha. Kanallee godina namni mo'aan akka nama mo'ateetti jiraata. Ameen. Yoo geesse yoo hin gahino maali bakka si ajjeesa hin geenye allaqa wal sobuun hin barbaachisu. Ameen. Ameen jedhe. Of keessan ta'a jiraadha. Of ati namni waan feesin jechuu danda'a. Waaqayyo garuu maal sin jedha? Namni kijibaa sin jechuu danda'a. Namni barfataa sin jechuu danda'a. Namni beellama hin kabajuu sin jechuu danda'a. Isin garuu beellama hin kabajinaa osoo hin ta'in of keessan taatanii. Ameen. Waan hin dandeenye nan danda'an jedhina. Waan dandeessanitti immoo humna keessan hin qusatina. Jechuun hunda keessan skaan kan godhu eenyudha? Hafuura qulqulluudha, gooftaadha. Nama sobuu hin dandeessu. Waaqayyoon sobuu hin dandeessu. Kanaaf yeroo hundumayyuu isin ilaalchi ofii keessaniif qabaachuu kan qabdan ilaalcha waaqayyoon isiniif qabu sana. Ameen. Waaqayyoo karaa gooftaa Yesuusiin qulqulloofte isin jedhame. Namni waan fee haasa'u ati qulqulluudha. Ameen. Waaqayyoo karaa gooftaa Yesuus Kiristoos hojii hojjeteen mooteera isin jedhame. Namni dadhabaa sin jechuu danda'a. Maatiin kee si fudhachuu si simachuu dadhabuu danda'a. Ati garuu mooteera. Ameen. Beekumsa inni si beekuun of beeke. Ameen. Akkana jedhee nama si bira jiru beekumsa gooftaan si beekuun of beeke jedhee. Beekumsa gooftaan si beekuun of beeke. Beekumsa waaqayyoon si beekuun of beeke jedhime. Beekumsa waaqayyoon si beekuun of beeke. Tokko beektu namni tokko gowwaa jedhamaa guddate arrabfamaa jechuudha. Kanaaf nama bira hooga'u ofiisaa akka gowwaa of ilaala. Maaliif wanta jedhamaa guddatee jira jechuudha. Jira Yesuus. Ameen. Tokko immoo bakka waan ofiitti amanamummaa isaa raadaanii guddisan. Tokko immoo waan ofiitu akka hin dubbanne waan isaan jedhan hoogaa taargaa tokko itti laxxafanii maqaasaa yakkanii hammeessanii naannoo keessatti mirga isaatu akka hin gaafanne ta'e guddatu. Kanaaf bakka achi samii yoo deemu waan hunduu qulqulluu ta'e bilisa ta'e achitti hunduu naaf sirraa asitti garuu akka barbaade haa godhanii maaliif akka barbaade si godha seexanni mee ameen jedhe. Namnis seexannis ergamaan waaqayyoo sirratti iddoo hin qabu. Ameen. Mee hin qabu jedhame maaliif ati bilisaan akka deddeebitu waaqayyo karaa Kiristoos Yesuusiin bilisa si baaseera. Namni tokko ameen ilaalcha nama tokko ilaalcha seexana ilaalcha addunyaa kana ofirratti keessummeessuu hin qabdu. Ameen. Mee hin keessummeessu jedha. Ameen. Ani kan keessummeessu jedha. Ameen. Kan sagaleen waaqayyo naan jedhe qofa jedha. Ameen. Ameen. Akka waaqayyo si ilaalutti of ilaali. Waaqayyo Phexrosiin yommuu ilaaltan Phexros baay'ee sodaata. Maqaa gooftaa hin sodaata miti? Hin sodaata miti? Jarjaraadha miti? Immoo goraadeellee as keessaa qabata. Tokko namni isa aarsu baasee gurra irraa kuta. Gooftaa Yesuus yoo qaban gurra irraa kute miti? Kitaaba qulqulluu dubbistan gurra namicha Malkoos jedhamu tokko gurra irraa kute Phexros. Maal qaba jechuudha as keessa? Meencaa qaba jechuudha. Galanni Yesuusiif haa ta'u. Meencaa qabadhaa nama ittiin hin dhayina ishee zangaadha minaamin ittiin hammadha. Gooftaan Yesuus haa ulfaatu. Ameen. Maaliif hojii akkuma maarashaan jirutti meencaanii hamtuun akkuma albeen jira miti meeshaa manaa tokkooti jechuudha. Galanni Yesuusiif haa ta'u. Waan guddaa gootanii kana waan hojjechuun qabdanii Yesuus gooftaadha. Siniif galee kanaaf ilaalcha nama tokko ilaalcha seexana ilaalcha humaayyuu ofirratti keessummeessuu hin qabdan. Isin keessummeessuu kan qabdan ilaalcha waaqayyoon isiniif qabu qofa. Ameen. Phexros argitanii asitti meencaa gajaraa qabatee jira. Gurra irraa kute namicha. Yeroo sammara Luqaas boqonnaa 5 jalqabee hanga Yesuus du'aa ka'ee gara abbaasaatti deemutti
dadhabbii san hunda Yesuus Phexros irratti osoo beeku Phexrosin Yesuus akkana jedhu Simoon jedhee waamu Phexros jedhaan. Phexros jechuun maal jechuudha? Kattaa maalidha? Alat የሚባል ነው አይደል? Kattaadha. Kattaa jedhame. Kattaadha. Phexros garuu kattaadha hojjettan. Baala inni Simoon jechuun akka baalaatti olii gad kan raafamu jechuudha. Haala laalee kan raakamu namni yoo waa dubbatu ilaalchi isaa gara namaatti jijjiirama. Fakkeenyaaf dubartiin takka dhuftee gurbaa maali ati isa hojii jirta miti hojii araan hin beeku namicha kana kakatee mana ati hin gara gartuame hin gara garu jedhime ilaalcha kiyya namaaf jedhee hin jijjiiru jedhame waan namni naan jedhuuf jedhee hin jijjiiru jedhame ofiin ta'ee jiraadha jedhame wanta amaneefan jiraadha jedhame. Yesuus garuu Phexrosin ka beeku walaa waa'ee jedheeti miti fakkeessitu jedhee miti. Kattaa jedhee waamame ani kattaadha jedhame namni fakkeessituu si jechuu danda'a gantuu si jechuu danda'a maaliin bakka addunyaa kanarra waan jedhamtan hin beektanii sun miti hin beektan waan jedhamtan naannootti waan jedhamtan hin beektan ati garuu isaa miti mee ani garuu isaa miti jedhame kattaadha jedhame hin socho'u jedhame maachaachame. Kanaaf beekumsa inni sin beekuun humni dhiiga hoolichaa isin irratti ka hojjetu beekumsa humni dhiigi hoolichaa waan hojjetu beekuudhaame. Inni lammaffaanoo humna dhiiga hoolichaati lammaffaanoo dubbii isaa isa dhugaa bahan lammaffaan dubbii isaati dubbii isaa jedhame dubbii isaa jechuun maal jechuudha sagalee isaati jechuudhaame. Lammaffaan sagalee waaqayyoo qabaachuudha. Mee sagalee waaqayyoo jedhame guutummaadhaan isin keessa haa jiraatu jedhame sagalee waaqayyoo guutamaa mee of bira nama si bira jiru sagalee waaqayyoo guutami jedhi sagalee waaqayyoo guutami jedhi mee beektu kitaabni qulqulluun akkana jedha namni kamiyyuu yoo dubbatu akka sagalee waaqayyootti maal haa jedhu yaa dubbatu ማንም ሲናገር እንደማን ቃል ይናገር እንዴት ነው የምትናገረው? የእግዚአብሔር ቃል እናንተ ውስጥ በሙላት ሲኖር ነው። አሜን አሜን ጀዳ አሜን ጅራ ኢየሱስ ቢየለፋ ቀደረቲስ ሙርቲኬኑዳፍ ሰሚረቲስ ሙርቲኬኑዳፍ ሲፍ ሚዛንኬ ሰገሌ ዋቀዮት አሜን ወንቶታ ከይቲል ሰፈርቱንኬ ሰገሌ ዋቀዮት አሜን ከናፍ ሰገሌ ዋቀዮ ጉተሜ ጀሪ tokko of akkan taane confidence akkan qabne oduu sabaa guutame odii sobaa guutame waan guddateef sagalee waaqayyoo of keessaa qabu kanaaf gowwaa dhabaraate yoo jedhamu hundu gowwaa waan jedhuun itti fakkaata ofuma isaa akka gowwaa laalaa jiraata maali isin bachaa siin jedhan bakka waan siin jedhan ati garuu isaa miti ameen sagalee waaqayyoo qulqulluudha siin jedhe ati qulqulluudha ameen namni waan fayyaasa'uu danda'a sagalee waaqayyoo ati bilisa baate yoo siin jedhe sagalee waaqayyoo kana garuu of keessaa qabaachuu qabda ameen maaliif seetan gooftaa Yesuus Kiristoos biratti seetaani dhufeeti mee dhakaa kana maal godhi jedhe daabbo godhi jedheen isa yeroo biraati dhakaa gara daabbootti jijjiiruu miti seera kakuu haarawaa kana jireenya akka kennu godhi jechuu isaati Yesuus garuu kakuun haarawaa kakuun moofaan inni dhakaa irratti barreeffame sun jireenya namaan kennu jireenya kan namaa kennu sagalee waaqayyooti ameen daabbo dhakaa minamina isaa miti ammas dubbiin isaa miti mee ati dhakaa kana daabbo godhi kan jedheni kakuu moofaa kana jireenya namaaf akka kennu godhi jechaani jira maaliif kakuun moofaa maal irratti barreeffame dhagaa irratti jedhaaka waaw ሃይማኖት ሪሊጂኒን አማከረ ወደ ዳካቱ እኮ ኢየሱስ አርገ ሰይጣን ወልት ቪደ ዳካ ከረ ዳቦ ጎዲ ሰይጣን ይባል ባየ ሲልፍ ጋለ ሰገሌ ዋቀዮ ኢምቤጋ ዮሙ ኢየሱስ ቆረቱ ማሊን ቆረተ ሰገሌ ዋቀዮ ዲኒ ሲልፍ ጋለ አከረ ጀነ ኢየሱስ ዮደ ቢሱ ዳቦ ከረ ዳካ ከረ ዳቦ ጎዲ ዮጀሩ ነንጎዳ ጀቹ ቀበቱሬ mit kaku mofa kana isa dakarratti barraa'e kana jireenya kana maaf kennu goni jedhan seetan Yesuus immoo maal jedhan kakuun moofaan kun dakarratti kan barreeffame kabaja kan hin qabne kan du'a kennu
malee jireenya kan kennu miti. Jireenya kan kennu sagalee waaqayyooti. Kanaaf akkana jedhee Yesuus namni buddeeniin qofa hin jiraatu. Kan jiraatu maaliidhaan? Chokas. Amen. Jira Yesuus. Mee ani jedha amen. Jireenya bara baraa kan argadhe jedha amen. Sagalee daabboo nyaadhuun miti jedha amen. Buddeen nyaadhuunis miti jedha. Bishaan dhuguunis miti jedha. Waan uffataniinis miti. Amen. Isin jireenya bara baraa kan argattan sagalee waaqayyooti. Isa kakuu haarawaa hafuuraa fi amen. Amen jedha amen. Sagalee waaqayyoo maalidha? Hafuura miti. Akkasumas jireenya kan ta'e eenyuudhaan? Sagalee waaqayyooti. Kanaaf seexaanni gooftaa Yesuus yommuu qoru hundumaayyuu eessarraa fidee qore? Sagalee waaqayyoo jedhame. Yesuusoo kan deebiseef akkamitti? Sagalee waaqayyoo akkana jedha. Akkana jedheef barreeffame. Akkam namni buddeeniin qofa maal hin ta'u? Hin jiraatu. Sagalee afaan waaqayyooti ba'uun. Ameen jedhika. Kanaaf ati sagaleen afaan waaqayyooti ba'u siif jireenya kenna. Kan kee kan ta'eef jireenya kenna. Hojii keetiif jireenya kenna. Qaama keetiif jireenya kenna. Ameen. Mee sagalee waaqayyoo jedha ameen. Kanaaf seexaana Yesuus Kiristoos yeroo sadii gaafii sadii deebisee gagaafatemi Maatiyos boqonnaa 4 yeroo altan Yesuusis kan deebisee akka sagalee waaqayyooti. Mee kana booda jedhiga. Wayni peentee dadhabaa kana baay'ee naara dallaalaadhaan guddanne beektu mana qeessisanitti ammaalaaji fitaatiin siifatta amina jedhe kanammaa amma booda hin fudhattu ameen. Paaster irrattis fudhachuu hin qabdu ameen. Paasteriin anas sii kadhata anas sagalee sirraba namni tokko na aarsaan asitti yoo barattan garuu dhugaan isinitti himaan. Obboloowwan wajjin kennaa waaqayyoo qoodachuun sagalee waaqayyoo wanta ajaju ameen. Namni akkamitti biyya alaatti bilbilee amsa sagaleen abaasi jedha. Ara sagaleen as keessa jira ameen. Dubbisii jedhime. Mee koko amma at koko ato do dubbatte dafteera qabdamoo waan kee namni dhufee osoo si dubbate si hoy. Koko wanta nani yaadu amma aan odoo dubbadheen sirriitti ibsadhamoo namni odaan dubbate. Nan dubbisa jedhime am nan dubbadhas jedhime jira Yesuus ameen. Intee dadhabaan ta'ina kana beektu warra achi ortodoksii keessatti teenyenu tiraasii jala keenya kana rafti maazariin keenya jechuudha. Albee fi mazaaf godhusii tokko walitti qabde seetaan akka kana nyaadhu sin jedha ameen jedhiga. Kana nyaannan dhibeen sin nyaatu. Seetaan sin nyaatu. Kana fudhannan kanaan deebista ofirraa ameen. Meeshaa waraanaati jedha ameen. Safariin araan dhufne meeshaa waraanaati jedhee faarfatee deeggareen hin beektan nutti fakkaata. Kuni wangeelli meeshaa waraanaa keessaniiti ameen. Kanaaf isin seexana kan ittiin dhooftan inni bira sagalee waaqayyoo mee sagalee waaqayyoo jedha ameen. Sagalee waaqayyoo yoo isin bira jiraate seexanni waan barbaade yoo haasa'u isinillee akka sagalee waaqayyootti deebistaniif ameen. Yesuus gooftaadha. Inni sadaffaa hoo dubbisa sagalee waaqayyoo isin keessa jiru sana irra deddeebitanii dubbachuudhaan ameen jedhame. Ammeessitu halkaniif guyyaa obboloowwan keenya waaqayyoon biratti ammeessu isa kufe amma si ciniinuudhaaf lafarra namootaan fayyadamee bineensaan fayyadamee dhibeedhaan fayyadamee si nyaachuuf socho'u kana ati immoo kan dhooftu ammallee sagalee waaqayyoo isaa dhugaa ba'uudhaan ofirratti dubbachuudhaan. Amen jedhame. Mee nan dubbata jedhame. Nan dubbata jedhame. Kanaaf icciitiin moo'ichaa tokkoffaa humna dhiiga hoolichaa lammaffaa sagalee waaqayyoo sirriitti beekuu sadaffaa sagalee waaqayyoo isa beekna san dhugaa ba'u ameen. Ol jedha. Nan baay'isaa galata kee nan baay'isaa galata kee. Nambai isa galatake, nambai isa galatake, nambai isa galatake. Argitani mul'ata Yohaannis boqonnaa 12 lakkoofsa 9 irraa jalqabee muu dubbistan akkana jedha. Amma jedha miti. Ameen. Fayyinni mee fayyinni jedha ameen. Achumaan aangoon humni mootummaan
waaqa keenyaati jedhe ameen kanaaf isinillee amma humna dhiiga hoolichaa ofirratti waamuudhaan humna dhiiga hoolichaan qulqullaa'uudhaan fayyinni keessan ta'eera hin fayyine kan isin jedhu seexana ameen hin fayyine isin yeroo tokko of gaafattu dinyaallo aldaan kum jedhe gaafata pentiin tokko beekumsa kanoo qabaate ati fayyite ameen ameen jedhime fayyinni kee humna dhiiga hoolicharraa kan ka'e ni malee hojii ati hojjettu ni miti ameen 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 yesus gooftaadha lammaffaan ka fayyinni ka isaanii ta'eera mootummaan ka isaanii ta'eera aangoon ka isaanii ta'eera mee kiyya ta'eera jedha ameen ka waaqayyo kan ta'e hunduu ka eenyuti kan kooti mee kana booda jedha ameen humna dhiiga hoolichaatiin sagalee waaqayyootiin dhugaa ba'uu sagalee waaqayyootiin moo'etan jiraadha jedha dhibeen nammoo jedhime biyyi lafaa kun nammoo jedhame ilaalchi namaa nammoo jedhame kan seexaanaas nammoo jedha kana booda jedhi ani akka waaqayyo naan jedhetti malee haalli akka naan jedhutti miti seexaanni akka naan jedhutti miti namni akka naan jedhutti miti sagaleen waaqayyo akka naan jedhetti ameen ameen jedhame yesus gooftaadha kana booda humna dhiiga hoolichaatiin isin qulqullooftaniirtan cubburraa bilisa baataniirtan ameen jireenya bara baraa argattaniirtan maqaa gooftaa yesuusin beekumsa kanaan of keessan tartanii naannoo keessan bilisa baastu naannoo keessan bilisa baastu maatii keessan bilisa baastu maatii keessan dukkana keessaa baaftu maqaa gooftaa yesuusin kun isiniif haa ta'u ameen jira yesus